Caccabsanii sana kun akkatti laa. Intalli maal? Maa? Ay, gati kan dhagaa si jamma. Jira haadha himina keessatti caccabsa silaa maal fidda? Qoy. Akkamitti sin argine yoo makiinaa cabsitu caccabsisaa laaluu barbaadda? Si caccabsa maal fidda baa? Ana moo? ምን ነው ያለ አንተ ነህ። ያንተ ስራ እኮ ነው ይኸውላ። ምን እያደረግሽ ነው? እንዴ መኪና ልሰባብርልህ ነው የመጣሁት። ምን ነው ሰብሪ? መኪናህን ነው jaarsi keessa jira meerru. Hin maraatte intala. Ani maraan fayyaan qaba si maraate malee. Amma jaarsi keenya meerru. Jaarsi koo meerru dafii waan kottu. Jaarsa koo. Halkaniin dhuftee balbalamaa akkatti dhodhofte. Guyyaa bara ifa bara guyyaa halkanii miti kun kottu bee. Maal barbaadde? Makiinaan keessan sinii bullaa'ee gubatee jira jedhee itti fiiti ee. Sa'iid. Jamma jalqabumayyuu imaaniif ati waan kana hunda kan gootuuf jaalattee miti. Imaan yookiin sitti morsiiftee jirti yookaan Horsiiste maali? Sirii sitti hojjechiifteerti yookaan ammoo fincaan ishee obaasteerti. Fincaan ishee obaastee jirti. Auzu billahi mijattiin maal waan akkamii haasa'u jirtaan jedha. Ee, fincaan kee obaastee jirti. Jamar waan ofii keetii yaaddi haasa'u jirtaan akkasitti nama jaalatani. Egaa akkas ta'e ati maal obaasirree fincaan kee akka si jaalatu akka sirri si jaalatu hin beekami maal obaasirree akkas. Fincaan koo obaasee ba. Nuni yaadatta gaaf takka illee burcuqqoon saree saree jedhanii ajaa deemii dhiqan jenne samana dhiqan jenne gaafas. Innaa obaastee turte. Taanaan ukkoo burcuqqoo miti kan itti ajaa'e fincaan keetu saree sareetti jedhe. Kan kee shittoo itti goote shittoo jedha kanaafi. Ati fincaan qicee ነው? Ee. አንቺ ቀርተሽ ሰጠሽ? አዊ Jecha Saidoo, Rabbi garuu waan kana hin jaalataa? Maali? Jaartii keessan adda baasa jedhee asee Rabbi. Hin jenne. Jaartii keessan qixxee ilaalaa, qixxee godhaa jedhee miti. Ati garuu qixxee godhaa hin jirtu kaa. Qixxee isin godhaa. Isheedhaaf arabiyaa bittaa fi awwaala makiinaa bittaa fi al takka gaarii bittaa fi al takka maal bittaa fi ana garuu adda na baasta. Sana as laali amma yoo ka ati na jaalatuuf na kabajju taate ani qixxee isin godhuu qixxee isin godhaa jira caqasi. Nu gootaa jirtaa? Ee, amma ati wanti hin jettu waan qormaata miti qormaata darbaa hin jirtu. Ati gaafa sirreeftu silleef hin bitama kun hunduu garuu sirraa barnoota fudhachuu kan kee sirraa kan kee ilaaluu barbaadan. Si galee miti amma? Ani sirraa yoo biyyuu. Amma konkolaataan kun bitamullee caqasi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota keenya akkasumas immoo warroonni amantaa biraa ashaba harka fuune isiniin jecha egaa har'a hawwiin keessan akkatti maradhee akkatti haaree dhufeetiin jira coggaarraan keenya qunca'eeti jira jechaadha. Akkuma argitan viidiyoo gubbaa irratti Sa'idoon Imaaniif konkolaataa biteef konkolaataa birrii miliyoona meeqa biteef beekaa qormaata maal maal jecha anaan beekaa na kuffisa qormaata kana immoo Sa'idoon Imaanitti hima Imaan Sa'idoo shawwadaa jirti. Makiina kana fakkaatu kana akkamitti bitee kennaaf Sa'idoon si jammar. Mucoon kun ganama ganama kaatee Sa'idoodhaan fincaan ishee obaafti. Fincaan ishee ho'aa sana obaasaa jirti Sa'idoo. Anuma waan akkasitti ilaa naan liqimfamne. Sababii kanaaf ishee jaalate jechaadha. Kanaaf iyyuu mee Imaan mee isheen gurraatti. Ani araba kana fakkaadhu kana bareedu ishee kana fakkaadhu kana mee isheen aanarraa maal ishii caaletu ishii filatti. Yookiin funyaan hin qabdu yookiin hin bareeddu gurraattii kana ani garuu nan bareeda funyaan qabaachuu fedhus nan bareeda faranjii fokkaadha. Garuu ishii waan Sa'idoo goote ni qabdi jechaadha. Jammaruma jechaadha guys. Anaa fi Imaan irraa eenyu caalame? Anaa fi Imaan irraa eenyu caalame? Bareedumas ta'ee waan hunda ana caalala. Isheen beekaa amalan qabaa akkasii akkana jechaa Sa'idoo goomsitee qarshii isa irraa nyaachaa jirti. Sijjammar konkolaataan kun jalqaba kan hin beeku akka namarraa kireeffatee ittiin deddeema ture hin beeka laani. Malee kan Sa'idoos jedhee yaadu maaliif yeroo baay'ee innaa takka takka ittiin deddeema. Kanaaf iyyuu makiina kun kan Sa'idoos jedhee yaadne gonkumaani. Amma inni makiina kun kan kiraa akka ta'e natti meechaadha. Yeroo kaani mana meeshaa mana keessatti waan ittiin guutuu dhabee nan rakkadhee qarshii hin qabu jedha. Maarree amma eessaa bitee samiirraa bahee moo ardiirraa ol bahee moo eessaa fidee makiina kana bituu danda'a Sa'idoon? Sijjamma Sa'idoon nama seedhaan ala wanta akkasiin hin beektan waa'ee Sa'idoo utuu isin jedha. Kanaafiyyuu amma Sa'idoos Imaanis nan yaama anaafis kan akkasii naa bituu baannan ila kan argitanii caccabsa kana ila kan caccabsee dhiisa baqqaalaan. Dhagaa kan argitanii miti kunoo kana caccabsee mastaawwasa kiskis godhee caccabsee caccabsu qofaa miti dhagaa jiretti harka fakkafee nan gubala makiinaa kana. Yookiin anaafis bituu yookaan ammoo bakka nan gugguba nan caccabsa bakka. Isaan yoomiyyuu irra hin deeman makiina kana osoo nan lubbuun jiru Imaan as keessa teessee deemtee jechaadha. Ani too waan fedhe eeyyuu jaartii jalqabaati. Imaan irraa itti fufee ani jaartiin jalqabaa. Ani osoo miila deemu isheen as keessa deemtee hin deemtu. Yookiin nan gubaa yookiin nan caccabsaa bakka wanta godhanuu nan beeka sirriitti sin jira. Egaa kan inni jiru naannoo qe'ee Sa'iidootti jira jechaadha. Amma isaan keessa jiru konkolaataan immoo gibbiin ala dhaabatee jira jechaadha. Mana gibbii keessa hin galchine. Kanaaf iyyuu amma gibbii itti dhadhaa koota gadi ba'an jedhanii manaan gadi baasee aree gadi baasee nan caccabsaa yookiin anaafis bitiin jedhaan bakka. Naa bitan immoo dirqama isaati. An jaartii isaati. Imaan jaartii isaati. Gargar baase isheedhaaf makiinaa, isheedhaaf meeshaa manaa kun rabbiin jaalatu seera kunu. Akkuma shari'aatti odoo deemne iyyuu wanti kun sirrii miti. Ana kutaa takkitti naa kireeffatee ishiidhaan meeshaa manaa guutee fi arabee majlisii galchee fi konkolaataa bitee fi jiraachisa. Ani maal isaati qoy? Ani hojjettuu isaati? Ani ammoo halkan halkan qofaa na barbaada jechaadha. Ani immoo halkan halkan qofa akka na barbaadu nan beeka. Kanaaf iyyuu imaaniin garuu bakka hundatti yeroo hundatti jaartii tiyya ati jaartii kiyya qaaliidha ati bareedudha fungee omaan bareedu jettee sun kasaala wayitiin bosi. Sayidoos imaanis har'a kan dhumaa ta'a. Yookiin nan kasakkasaa yookiin nan gubaa wanta godhamu ana beeka jechaadha. Kun akkuma argitan kana. Guutuutti waan hin hubadhe tokko jiraate imaan yookiin sihirii irratti hojjechiiseerti yookaan immoo fincaan ishii ho'aa ganama ganama kaatee obaasaa jirti. Malee amma Sa'idoon yeroo kaan jaartii tiyyaa ijoollee tiyya jedhee haasa'a. Amma garuu jaartii tiyyan jedhu ijoollee tiyyan jedhu Sa'idoon maal ta'e hin maraate? Qawwasaa jira moo maal maal jennu ishee ammame? Isheen numtu mee ilaalaa ka. Amma jaartii kiyyan jedhu ijoollee kiyyan jedhu waa'ee mana kiyyaa hin jedhu imaaniif mana bitaa imaaniif maal jedha imaaniif maal jedha. Konkolaataa kana gubuu miti mana nan guba deemee gana. Kun karaa gibbii galee gibbii dhadhaa jechaadha dhadha'ee nan yaama. Kun isaaniif qophaa'ee jechaadha. Agamatti nu hordofaa isin jira. Egaa dhagaan kun by the way baay'ee ulfaata harka na dhukkubsatee jira. Nan galaa dhaqeen gibbii dhadhaa jechaadha. Haa dhufaniiti likki likkiin itti hima jechaadha. Agamatti nu hordofaa isin jira. ማን ሰይድ ኑ ውጡ ውጡ፣ ሁለት ሽም ዛሬ ኑ ውጡ። ኢማን ሰይድ ለካ እነሱ ተኝተውልኛል ማለት ነው። ኑ makiinaan keessa caccabee jira koottaa baala yookiin immoo nan guba dafa baa koottaa. Hin dhagaanuma sila jalaan hin baanii maa isaan koy እንደ አይከፍቱም እንደ እነዚህ። አንቺ የተለየ ባልሽ አንቺ ምንድን ነው ያምሻል? ምን ያመኛል? ጤነኛ እየቀማሽኝ ላስቲክ jala meerru ani marani fayyaan qaba si marati malee amma jaarsi keenya meerru jaarsi koo meerru dafi waan koo jaarsa koo Halkaniin dhuftee balbalamaa akkatti dhodhofta. Guyyaa bara ifa bara guyyaa halkanii miti kun kottu bee. Maaliif barbaadde? Makiinaan keessan sinii bullaa gubatee jira jedhi ittiin fiiti ee. Sa'iid! Sa'iid! Afuuftuu kana maali silaashiin asumatti eegaan dhufaa jiru isaan waan ta'eef. Caccabsaa isaan eeguun akkatti la. Intalli maal? Ay, gati kan dhagaa si jama. Jira haadha himina keessatti caccabsa silaa maal fidda? Qoy. Akkamitti sin argine yoo makiinaa cabsu cabsisaa laaluu barbaadda? ሲሲ caccabsa maal fidda ባ? Ana moo? ምን ነው ያለ አንተ ነህ ያንተ ስራ እኮ ነው ይኸውልህ። ምን እያደረግሽ ነው? እንዴ መኪና ልሰባብርልህ ነው የመጣሁት። ምን ነው ሰብሪ? መኪናህን ነው። ምን ለማን ነው ሰብሪ? ጭራሽ ለእሷ ጭራሽ መኪና ገዛላት። እኔን ዝም ብለህ ለእሷ መኪና ገዛ። ይሄ እኮ አለሁ እኮ አይወደውም እኮ አርከነ imaaniif konkolaataa kana bittee fi anaan garuu achi na keessa miti. Ani gowwaa miti ishii. Saniif cabsitaa konkolaataa cabsi. Konkolaataa kiyya cabsitaa? jalaa gori yaa caccabsi. Konkolaataa kiyya cabsitaa? Konkolaataa kiyya cabsitaa ጭራሽ? Konkolaataa ጭራሽ ጭራሽ balaa ማ dafqitee hojjettee hin finne maamila kana maati. Jalaa siqaa caccabsi. Cabsi kaa'uun Ee hin caccabsa maal fiddu silaa maal sinamma Cabsi kaa'uun. afuuftuu lammaan kana. Wanti cabsuuf maal? Maaliif anaaf naan bitinii maaliif ishee qofa bittee fi natti mikaa kun wal dafiiti. Gurraattii wal wal fakkaatan kana. Cirri isii gabbinaa keessee ani immoo miidhaan sii deema lakkaas. Yoo sitti miidhama kanaaf gaaree. Isa argina Si miidhama. qabbanooftee cabsituu akka roobsanitti. Ani immoo hidhaan seennu ni moo maa hidhaan seena maa sila haay. Caccabsi guutuu hidhaa keessa shamtee baata. Seerri waan hin jiru seerri. ችግር qabu ani qarshii kaffalu qabaatu hidhaa rakkoon qabu immoo hidhamummaa ana faana dhaan immoo Haasan. hidhamuu rakkoon qabu. Kana durallee hin beektaa? Ee hidhameen beeka. Kanaaf iyyuu Sababii wanti cabsuuf maali? Maaliif anis jaartii keeti. Imaanis jaartii keeti. Maaliif nu qoqqooddee rabbiin kana hin jaalatu. Hatta makiinaa miti odoo paantii bittee iyyuu anaaf tokko isheef tokko bituu qabda. Laal sitti maa hawwi. Hijaaballee Isin bitaan jiru. Hawwi sitti maa makiinaa. Makiinaa yoo na bittee makiinaa maati? Na dhageettaa miti makiinaa guddaa kanaa miti ati mana dhuftee sahaanii inni ala jiru hin cabsitu sitti maa. Sahaanii maal Maali kun sila? Si xaabsanaa maal? Amma Maal adaba jettee dhuftaa sitti beetiin jiran. Hawwi. Mee maaliif marattame ata? Wanti cabsuuf maali sababbiin? Ani moo? Ama Taa'e natti naqin daaraa sitti beetiin si jira. cabsaayyuudha. Hawwi. Hawwi. Maaliif cabsite? Micattiin likkiin jirtu sin jamar dhukkubni. Maal anaan bitii? Sababbiin cabsuuf maali? Maal anaan bitiin maarree? Maal aan bitin? Ee Maal si bitin? maaliif imaanii qofa bittee fakiina? Ati qormaata si qormaata hin darbine. Uy uy yeroo hunda qormaata siin jammar qormaata dhoosite imaanitti hima ana qormaata hin jette beekaa. Osoo mataa qabaattee osoo natti himamellee silaa hima tartaayu qormaata. Maaliif itti himan? Qormaata akka ishiin darbituuf Ani gaaree. isitti osoo himeefu osoo himuu iyyuu baadhe. Ati qormaata kan kee maaliif hin darbin? Wanti qormaatamtu waa hunda maaliif diddaati? Maal didda? Maal tuffatte waa hunda? Tuffadhee miti. Sa'aatii miilli harka na dhukkubeeti miila na dhiqisiin jedhu an jaarsi yoo qabeenya qofaaf ka fidu taate. Ha? Anis yoo qabeenya kan kee ta'e sa'aatii awwaa ta'u maaliif hin fiine na jala? Harka na dhukkubeeti miila kiyya na dhiqaa jennaan ati na didde dhiquu didde isiin na dhiixe. Gaafas iyyuu. Ati sa'aatii san yoo waan kiyya abbaa manaa kiyya jaarsa kiyya yoo jette ha? Miila kiyya xayyafteemi xurii qabaa miilli isaa jette miti miilli isaa xurii qabaa hin dhiquu jetteetiniin jibbiteetiniin qormaata darbuu didde dhiquu didde miila kiyya dhaabadhu ka. Amma sa'aatii mallaqa konkolaataa ta'u ha? Maaliif na jaalatta maaliif na feeta? Sin fedha ka bakka. Sijjammar Yoo na gaafas feete iyyuu. caqasi kaa yoo na feete waa hunda kiyya wajji na fedhuu qabda. Dhageette miti? Mush konkolaataa qofa narraa fedhuu, mallaqa qofa narraa fedhuu, kennaa qofa narraa fedhuu, mana naa bitii, birrii naa kenni, uffata naa bitii kana qofa narraa fedhuu osoo hin ta'in yoo kana feetu taate yoo ka waa hunda kiyya wajjin na feetu taate yoo sa'aatii an rakkadhe rakkootii kanaa wajjin rakkattu taate wanta ati hin arganne hin jiru. Isiin garuu Sijjamar biyyattii dhukkubuun ol fayyaa hin qabdu. isiin caqasi isiin ana qofa hin feetu. Mallaqa qofa yookaan konkolaataa qofa hin feetu isiin. Si Maal galee ishee miti? jette ree? Ana qofa illee miti ka feetu. Yoo an rakkadhe rakkoo kiyya illee hin feeti. Harkaan gad ta'e dhagaye. Yoo an rakkadhe achi kan daaraa nutti hin kaasin. Hin kaasa. Yoo an rakkadhe rakkoo kiyya. Cuqqaalumayyuu. Caqasii maan. Iloo waan fakkaatu uffanni kee daaraa. Yoo an rakkadhe Duruu Caqasi. daalachoofte. Yoo an rakkadhe rakkoo kiyyaa wajjin na feeti. Yoo na dhukkube amma daa'e madaa kiyyaa wajjin na feeti. Yoo an xuraa'e xurii kiyyaa Hin wajjin na madoofte feeti. Dhaaba sii hima. Xurii kiyyaa wajjin yoo an xuraa'e xurii kiyyaa wajjin na feeti. Osoo an dhibamee ciisellee ati na gattee deemta gara biraa. Isiin garuu gar tokko na bira hin deemtu. Anaa wajjin dhibamtee ciisti. Dhugaadha. Yeroo immoo konkolaataa gaarii bitee sarpiraayiz isiniif godhu ati yeroo hunda siif hin galu qormaata tokko yoo kuftu kan itti aanu maaliif barnoota siif hin taane? Ilaa barnoota Mataan siif hin taane qabdu jechuun osoo Kan itti aanu mataan maaliif mana barnoota qaba siif mataan nan qaba kunoo sijjamma gaafa miila keessi dhukkube isaan miila sin dhukkubne beekaa imaa wajjin walitti taasiftanii beekaa anaaf imaanii biyya suuqii deeman hin jenne ati. Suuqii ogunnoo wajjin dhufu sana jalqaba itti himtee imaan itti himtee deemte laati. Malee imaan kun Manuma sana hin jirtu sijjammar imaan Wajjuma wanta jiru. calliftuuf wanta hunda waan isheechuuf tonkoranya ilamaan kun ilaa. Nama kan yeroo kamiyyuu namni dubbatu namni callisa tokko miti. Isin calliftee bofalaa kun. Akka kee haa iyyuu barbaadde ree bakka hundatti. Ati amma ati barnoota si haa ta'u yeroo hundaa sa'aatii gaarii fidee jedhu ati ish farda moo jette. Innaa farda maa Eenyummaa itti kan yabbadhee kee maa magaalaa keessa deemaa ree? Gaarii moo jette. Maalummaa kan kee wallaalte dhagee kaa waa hunda tuffattaa wanti jette ati amma. Sa'aatii gaarii isinii Tuffataan bitu hiree dhabaa jedhee. Yeroo gaarii isinii bitu gaarii san tuffattee jibbitee dhiiste. Amma konkolaataa binnaa ammaa fiigaa dhufte. Bakka nan dhufe kaaree. Maaliif fiigaa Nan dhufte? dhufe bakka. Naa bitta anaafis. Ammumaa fiigaa dhufte. Yoo si bitu Anaafis baate. illee naa bitta makiinaa. Yoo si bitu baate. Eh. Yoo si bitu baate. Qara afaan irraa si deema. Saa ilaal daaraa Harkaan kana gad taa'e. irratti Fuga. kaasnaa Harkaan sitti gad taa'ee meetiin jira. of kabaji. Adurreen gummaa. Bexaam si kabaju jira amma kabajame. Sitti Sitti meetiin cuqqalu jira. akkasitti laa kana. Of kabaji. Kan of kabaji Waan taa'e. haasoftu Dhageettaa afaan haasayii. Dhageettaa of kabaji. Kanaafuu amma booda barnoonni si haa ta'u. Amma booda illee ganaa wanti Nan birallee ni tuqi jira. nan tuqi. Caqasiimaa. Amma booda illee wanti birallee ni jira. Wanti bira ni jira. Isa illee imaanatti jalqaba itti himteetoo qormaata nu qorta jechaadha. Miti? Wallahi ittiin himne. Waa takka ittiin himu wanni ittiin himu tokko illee hin jiru. Akkam maa si waliin jira dubara akkamitti si namanna? አሁን Yookiin አንቺ ፋራ ካልሆንሽ ትምህርት ሊሆንሽ ይገባል ሁል ጊዜ ማለት ነው። አዎ ትምህርት ሊሆን ትምህርት ይገባል። ከሆነሽ ሰማሽ አይደለ? ከተማርሽበት ለወደፊቱም እኮ ብዙ ነገር እኮ አለ። በዚህ ብቻ እኮ አያበቃም። መኪናውን ተያ ምን ልትሰብሪ ነው? አዎ ራስሽ እንዳትሰባብሪ። አንድ ነገር ብታደርጊው እስር ቤት ነው ገቢ። ልግባ እስር ቤት ችግር የለውም። Ati amma booda yoo ka barattu taate yoo qaruute taate asirraa barnoota fudhatteet dhageette asirraa barnoota fudhattee waan amma booda dhufullee argatuu hin dandeetta. Si galee miti? Waan amma booda dhufu argatuu hin dandeetta. Garuu yoo barnoota hin fudhatiin an ammallee taatu isin qoruun kiyya nafu. An ammallee taatu isin qoruun kiyya nafu. Waa hundaan isinumuu qora. Jalqaba itti himtee nu qorta kaaree. Namuu qormaata darbe saniif kennaan kennamaa jechuudha. Dhageettee milaal kana booda makiinaa cabsa jettee dhagaa qabatu miti mismaara fiddee gommaa isaan tuyyusitti Caccabsa makiinaa miti. kiyya cabsitee caccabseetiin an mana keessa si kaasitti meetiin jira laal. Caccabsinaan immoo hoolaa qaltee na laatta maal rakkoo Caccabsee qaba mana si silaamaa. kaayetiin si nyaachisa malee makiinaa kana cabsitee ati hin deemtu. Na nyaachifta garuu ani caccabsu miti gaazii irratti harka fakkafeen gugubamu. Nyaachisuu dhabuu kiyya sarara Kasanii yoo hidha shamu barbaadde ni goota. ችግር hin qabu hidhama maa yoo hidhame Yoo maa hidha shamu barbaadde ni goota. Hidhaa hidhaan jedhin garaa keessan gubee hidhamuun kiyya rakkoo hin qabu. Konkolaataa kee cabsite ati. Na dhaga'i kaa. Jecha Saayidoo rabbi garuu waan kana hin jaalataa? Maali? Jaartii keessan adda baasa jedhee asee rabbi. Hin jenne. Jaartii keessan qixxee ilaalaa, Qixxee qixxee godhaa jedhee miti. Ati garuu qixxee godhaa hin jirtu kaa. Qixxee isin godhaa. Isheedhaaf arabiyaa bittaa fi awwaara makiinaa bittaa fi al takka gaarii bittaa fi Bar al takka maal bittaa fi sanaan ana garuu adda na baasta. Sana as laali amma yoo ka ati na jaalatuuf na kabajju taate ani qixxee isin godhuu qixxee isin godhaa jira caqasi. Nu gootaa jirtaa? Amma ati wanti hin jettu waan qormaata miti qormaata darbaa hin jirtu. Ati gaafa sirreeftu silleef hin bitama kun hunduu garuu sirraa barnoota fudhachuu kan kee sirraa'uu kan kee ilaaluu barbaadan. Si galee miti amma? Ani sirraa yoo biyyuu. Amma konkolaataan kun Sirraa bitamullee ulfaatu caqasi. jemma. Konkolaataan kun bitamee imaan illee surprise illee yoo godhee bite jedheen illee konkolaataa kan oofu anuma. Ani isin lachuufuu qixxee jaarsa keessanii miti ree? Guyyaa taraa isii yoo isii wajjin oolee isii wajjin gara biraa gabba'e isiitu naa wajjin gabbinaa taa'ee deema. Gaaf taraa keetii yoo isii wajjin bakka biraa olii gad deemu simatu naa wajjin taa'ee deema. Sirriidha. Kuni bite jechuun ati inaaftee kan caccabsuu deemtu kun kan imaan qofaa miti. Kan kiyyas. Kiyya jechuun keetillee. Si galee miti amma? Ani immoo ilmoo keenya garaa qaba. Kara kiyyatti na zoorsi. Maal? Maali? Konkolaataa. Akka garam zoorsi? Aha, Maqaa kiyyan naa godhi. Marii si zoorsa? Marii Marii si zoorsina? zoorsisaa? Marii si zoorsa? Azuurillaati rakkoon qabu. Maqaa liibree kana maqaa kiyyan naaf godha. Ani mucaa keenya garaa qaba. Ishiin immoo garaa hin ulfooftus hin ulfooftus hin ulfoofnes. Waan takka yeroo godhamu jalqaba kan godhamu haadha ilmootiif godhama. Ishii haadha ilmoo keetiif gochuu qabda laatu iyyuu. Kanaaf iyyuu kan keeti yoo naan jette immoo maqaa kiyyatti naa godhiiti kiyyan jedha gaaf sana laa. Ati isillee qixxee haadha ilmooti miti. Maqaa isii Ishee ilmoo qabdu keessaa garaa ishee keessaa ilmoo hin qabdu. Ani garuu ilmoo qaba gara kiyya Akkasii? keessaa. Eeyyee. Gara qabdaati. Eeyyee ka. Ati isillee qixxeedha. Atis ilmoo hin qabdu isillee hin qabdu. Kanaaf ani imaan himaaf. Amma ganaa naa galee naa galee. Mucaa inni dhiiraa sun kan keetiif kan himaane jechaadha. Haa ta'u baga ta'e. Yoo ta'e waan si dura ta'e. Maal rakkatte? Yoo ta'e illee akkas taanaan isin si dura jechuudha. Ilmoon kee mee mee Haadha ilmoon kee ilmooti si jammar. Kunoo Haadha ilmooti yaa. Ati hin ulfoofte isin. Maal feete? Gadhiisi irraa maa as dhaabbadhee. Gadhiisi. Har'a taraan teetii miti. Haa ta'u gadhiisi. Taraa teetii mana. Har'a Stop. Eessaa dhufte ati si Taraan jammar teetii ganamaan har'a? Ma waliin bultanii wal gadhiisaa bakka akkas Maal dhaabbadha. rakkatte waliin bulu? Taraan teetii miti. Halkan yeroo si Waan si halkan yeroo si dhufu na eeggadhu. Amma mirga hin qabdu si biratti akka fedhe. Gadhiisi. Gattaa'ee taraa teetii Inaafa inaafa na keessa jira kamaa. Inaaffaa. Maal Inaaffaa si keessa jira. Funyaan hin fuudhi gabbaasi. Funyaan sirri jira. Funyaan hin qabu koree. Hin qabdu. Funyaan hin qabu funyaan Ati xiqqeessu. amma dhagaa wanni qabattee gammaa dhaabatuuf maaliif? Caccabsu makiinaa keessa. Caccabsuu. Mee aboora nutti hin dhayantanii godhin achi gati dhagaa. Asin na caccabsa. Sandaqiitii galiiti. Sin caccabsa. Haa manaa bana argaa bulte Fakkii na makiinaa fakkaate ka kaasitii makiinaa caccabsiti. caccabsaa bultu. Si Sun galee manaa miti? bana manaa bakeetiin Akkas malee godhama. zaahiraan makiinaan cabsitu an sitti hima. Kanaafuu yoo kasiif galu taate barnoota siif haa ta'u. Konkolaataan bitame kan imaan qofa osoo hin ta'in eega kiyya ta'e keessan lachuu iyyuu jechuudha. Si jammar osoo Sanii- Keessa lachuu miti kiyyatti na godhi sin jecha lala. Amma waan akkasiin jiru jedhe ati amma booda qormaata waan amma boodaatiif of qopheessi. Haa Yoo jalqabatti qaruute miti yoo nu qaruute qorta. taate barnoota fudhadhu. Yoo maqaa barbaadde galee jechuudha. Amma maqaa diikoorii Zime. sirrii barreessee yeroo ati Deemasi. makiinaa kanaan deemtu sii laxafa fuuldura Deema, akka deema. ilaaltuuf. Malee maqaan biraa akkasii jijjiiramu takka illee hin jiru. Amma sitti si deema hima bakka. bareedduuti. Dhageettee amma si galam. Bilaashuma waan hin taane naasee waan hin taane qaaqaan oliin. Deema makkasii amma deemati yoo bakka. deemu baanni hoo. Deema. Dhagaa lafa kaayitii ganda kana fagaadhu. Deema. Ahaa, ani soorata kan caccabsineef. Jamma jalqabumayyuu imaaniif ati waan kana hunda kan gootuuf jaalattee miti. Imaan yookiin sitti morsiiftee jirti yookaan Horsiiste maali? sirriitti hojjechiifteerti yookaan ammoo fincaan ishee obaasteerti. Fincaan ishee obaastee jirti. Auzu billahi mijattiin maal waan akkamii haasa'u jirtaan jedha. Fincaan kee obaastee jirti. Sijjamar waan ofii keetii yaadde haasa'u jirtaan sitti hima. Maal jechuudha kun? Akkasitti nama jaalatani. Egaa akkas ta'e ati maal obaasirree fincaan kee akka si jaalatu akka sirri si jaalatu hin beekami maal obaasirree akka Fincaan koo obaasee gaaf tokko lasa inni hin beeku fincaan koo burcuqqootti guutee dhugiin jedhee kaza burcuqqoo hin xiraa deemii dhiqinaan jedhe. Nuni yaadatta gaaf takka illee burcuqqoon saree saree jedhanii ajaa deemii dhiqinaan jenne samuna dhiqinaan hin jenne gaafas. Innaa obaastee turte. Taanaan ikkoo burcuqqoo miti kan itti ajaa'e fincaan keetu saree sareetti jedhe. Kan kee shittoo itti goote shittoo shittoo jedha kanaafi. Ati fincaan qiceen Ee! Hawwi. Anchi qarsa saxxashi. Hawwi. Fincaan itti qicee burcuqqootti. Hin dhugee? Hin dhugne hin dhugne hin dhugne hin dhugne. Hin dhugne hin dhugne hin dhugne inni jaaga inni jette hin dhugne. Saayid saayid Hin dhugne hin dhugne. Kottu mee dhiisi bakka. Hin maratte moo? Ni yaade garuu ati garuu hin dhugne hin dhiifte. Mijattii dhukkuba. Saayid Ani garuu barbaadee miti bara namoota jechaadha. Jaarsa kee yoo fincaan kee baaftee si jaalataa si himaa sanaan jennaan akkas godhe bara. Fincaan nu baasuu deemte? Saayid. Ati nu baaste? Shishee lakki. Fincaan isiin si obaaftee afaanuma saniin dhuftee na dhungatti. Eeyyee. Hawaasni Ati na baaste. Lakki ani waan akkana kanan godhu si jammar. Waan akkamii haasaan atillee amma na jibbisiiftan. Si dhungata afaan isaa. Waan An dhugee ni beekan wayii maitee na obaastee beekta. Hin dhugne ati burcuqqoo hin ajaa'ibee miti kanaan jettee yoo yaadatte. Malee hin dhugne. Ati maraatti maal akkana bar namni mammaa'essa jedha. Namaaf namni yoo akka malee ol jaalate mucaan kun mucoota na maaliif akka jaalate naan yoo na fincaan isa fincaan obaastee saniif jaalataa jedhanii namni hin mammaaka malee dhugaan fincaan nama obaasan fincaan nama jaalachiisu. Wallahi. Ati gowwaa waan taateef dhugaa seetii na obaasuu dandeetta. An dhugum jedhee si obase wasu fedhee bara gaaf sanayyuu. Ati garuu dhugne malee. Hin maraatti hawwi. Mataan fayyaas qabaa? Hin qabu. Ani barbaadee miti kaa. Dirqaman akkasana godha kana Hawwi. irratti yoo. Fayya qabda qoy. Hin dhuge na obaasuu yaalii goote? Bakka ni Dhugeere an dhugee beekaa? amma si obaafte jirti. Saayid dhiisi. Wallaahi si jeesa waan akkana Saayid dhiisi bakka. Amma yoo garaa kiyya naan lololoo ceedda si aqlashelle. Ee afaan Tunu gowwaan bari maaltillee namni mammaaksaaf jedhan maaliif hojii fincaan sana dhufee si dhungate afaan kee keessa. Afaanuma sanii na dhungatte. Ee dhungatte afaan ishee keessa fincaan sana kaattee dhuftee dhungatte. Ati callisi amma waan akkanaa kana naasa'in. Qalbii akkana dhabe gowwaan ta'e gowwaa gowwummaan kan keessa jeesa beekaa. Dhungatte ni dhugan. An kana hundaayyuu ani waan kana hunda gowwaadhaan hafuura fincaanitii fi kan hunda gowwaadha hafuura fincaanitii fi hafuura bishaan adda wallaala. Shittootti godhee si kenne. Innaan dhuyne ree Saayid. Dhugee. Maa ani hafuura fincaanitii fi bishaan adda wallaala. Dhiisi amma. Dhugee. Oduu Amma akkana na cuftan isin waan lacha. akkana dhabe si jeesa. Naan jeesi garaa galkanii naan Ati jeesi. koo waan birallee osoo dhageette si jamar mucattiin sirratti tireediin godhu jirti. Ajjeesoo addaasii jaarsa. Maa hin dhugu fincaan nama ajjeesu Hai, bara. Maal taate? Fincaan nama ajjeesu. Nama ajjeesu. Koo waan birallee akkuma fincaanii kanatti waan birallee yoo Itti dhageette yaala. isumarratti yaalta. እንደዚህ አይነት ነገር ብሞክር ወላሂ እገልሻለሁ። እሺ ሲጀሳ እሺ አልሞክርም። Har'a booda safara keetti sin kala'u mana keetii waan nyaadhu mana keetii waan dhugu. Inni dhugini kan doomu nun jedhu kaara galfadhee baqqaanu. Ee haaran Si biraa galfadha. hin dhufu maal? Saayid haga nama Inni dirqama keenya hin dhufta. Haga nama rakkiseetiin turte intala. Jaarsa keeti miti inni.